Ay jireenya Itoophiyaa. Way jiruu Itoophiyaa, jiruu Itoophiyaa. Bani Saudi Arabiyaa, I love you Saudi Arabiyaa, numaan dhufa. Shoddeen naa jira. Ziyaadiin naa jira. Nuuraddiin naa jira. Saamiyaan naa jira. Ah, dhiittee baasijee. Gaddabada jiruu Itoophiyaa. Mee garuu na geessisiisa. Maallaqaan galumaan qaba. Na geessa. Na geessa. Nan geessu, nan geessu, nan geessu, nan geessu. Bara ati maqumaatu maallaqa qarshii 100 malee wanni ati dalaytu bara maatiidha, bara hin jirtu bara keessa. Waan takka homaa faayidaa hin qabdu bara. Kanuma si abdatee Itoophiyaa ta'u magan ittiin yaana saayibbanis ni qabna. Garuu isaa jira kana haasawaa duratti karaa kana akkamitti deemasa? Garuu kan ajaa'ibaati. Akkamittiin deema? Bosaasoo akkamittiin dabre? Haya, Bosaasoo dabre, yoo Bosaasoo dabre akkamittiin deema? Baara sana amma ijoolleen qabanii naaf erga isaa Gisee san dabre abdii qawween mataa irratti xalayaa beeksisa akkamiin ta'a? Garuu tana lakkaa'uun yaala gosa lakkaan irra jiru. Bar tana mataa nama yaala kana godhee takka lama sadii godhee lakkaan irra jira. Mee gaanii ana garuu nagaa san qabu. Yeroo gobaatis booba soo kiloo takka bitannaan nagaa siin jee abbaa kiyya. Saniitu biyya tana irraanfachuudhaaf garuu maaliin godhuu qabna beektaa? Waan takka irraanfachuu barbaadde, waan biitii sana itti yaadattu, waan jaalatii dhalaa jaalatii namni itti yaadatu, waan san darbuu qabda jechuudha. Kanaafuu Itoophiyaa tana yoo jibbuu barbaade, bakka maallaqa isii kana darbee deemuu qaba. Darbee hatta bishaan isiitillee darbee deemuu qaba. Sababni yookiin kan yaadadha biyyi tiyyaan jaami achii giseen dhaqee as deemee as deemee achi deemeetti immoo diyaasporaa ta'a malee as keessa Itoophiyaa keessa ofiin jooraan ta'uu si jee bakka niin deema, niin deema. Garuu dawwaluuf isa qoy qoy dawwala. Saahiba kiyya sana kaa'oo kan biyya alaa jiru sana Suudi Arabiyaa, Suudi Arabiyaa, ah, siifin dawwala, siifin dawwala. Awwa awwa tisa kiyyaatti qalbiin na bira si jirti sanaa dawaltee. Hello Shadde. Awwa, maal dhufittiin jira kunoo, maal jedhiin, barahaamu maal jedhiin, caakaa keessaan deemu jira abbaa kiyya. Kophaa tiyya haa maallaqa Itoophiyaa jettamu, aayilaandii Itoophiyaa jettamu jibbeetiin facaasee siin jee abbaa kiyya. Bakka dhufuu gumaa tokko nanan basoo kiloo takka niin bitadhe jeetiin garaa qullaa hin deema jiru irraa deemu jira kun huccuu sirraa baasee. Abbaa kiyya jiruun nama raachee siin jee tamaarummaatu na jibbisiise malee waan biraan seen. Bakka ani dhufa homaa na eegi. Ayyee, anuu siif hin dawwala. Garuu du'aa naa godhe akka warri feessaala mataarra na obeessan narra si beeksine. Ayyee, bakka dhufe dhufe sha'u bakka nageetti. Ayyee. YouTube keenya subscribe nuuf godhuudhaan nu gargaara. Nuuraddiin Musee and Saaldii Romoo. Fuula Facebooka keenyaatis Nuuraddiin Aanannoo Best and Shoodhee ka Hararge subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Guddaa takka isin jaalanna maamiltoonni keenya. Nuuf jiraadhaa.